Bangine, Amayuma, Pada, Chimna, Pada, Notice Abni Oromo, Dino Talama Kabuna, Dino Talama Kabuna, Dini Tokoyane, Simo, Yane, Jimne, Ufira, Buddha, cannot in the channel. Jimne Ufira, Buddha, cannot in the channel. Dini tokko hiyyummaadha isiidhaaf biyyaa baane hirba tallaatti taane hedduun obboleeyyan koo kan waliin biyyaa yaane nu biraa hafan gara biyyaan dachaane biyya keenyaa nu baafte hiyyummaa fi wayyaanen galanni kan waaqaati erga biyya dachaane biyya tiifachuu qabnu amma biyyaa taane warri saamee jiraatu jedhe jennu wayyaane ammas nu keessa jiru hundi nu keessa hin baane waan guddaa yaadaa jiru akka nu qoqqoodamnu akka nu tokko hin taane yoonummaa warri kunne bakka lamatti baane jaraaf carraa guddaadha akkas feeti wayyaaneen yaa ummata Oromoo tokkummaan cimuu qaba akka gabrummaa kaniisanitti hin dachaane cimnee hojjechuu qabna akka sababa diinaa akka sababa beelaa biyya teenya raayyaane yeeffannaan diinaatu diinagdee Oromiyaa bocarsuu irratti ture maqaa investiidhaatiin hattoota nu gaffure albuudaaf warqii kenna biyyaa teessisaa ture eenyu jedhan Saamoraa abbaa isaa hayyee mara lakkaa'umtaati albuudaaf warqii kenna biyyaa teessisaa ture diinni kalee nu qabate har'a qabsoo taasifnee bakkitoo gannoo fure hiyyummaarra haa dooluun uummanni Oromoo ammamee adda dureen namni cimee hojjete amman dureessa tayyaa galma hiyyummaa uree rakkoo argame hundaaf yoo wal bira dhaabbanne yoo tokkummaaf jaalalaan dhugaadhaan wal qabanne yoo nageenya biyyaatiif hundaan kita hirmaanne yoo gara misoomaatti fuula keenya deeffanne amman arguu dhabdeessa nuti sakkachaa nu taatee nagdeedhaan guddanne yoo tasgabbiidhaan deemne tarsimoo masakamne akki kalee ture diimokiraasii labsaa falmataaf falmattuu ajjeesuuf adamsaa akka waan tayanii godaa fi gadamsa nafxanyaan Oromoo dhiiga dhangalaasaa duggoota keenya wareegarra saasan ammas qaamni gariin afaan damma godhe dimokiraasii jedhani gabroomsuu fedha Oromoon tokkummaan oduuf odeessa kee hin barbaannu jedhaan addaan nu qoqqoodee gidduu galuu hedda tokkummaa jabeessaa tokkummaan bareedaa waan mirga isaa falmateef namni ajjeefamu yoo yakkumaa qabaate seeraan kan gaafatamu sanyii duguuggaaf yaalisuun gaggeeffamuun yaa bulchitoota har'aa dubbiin kun ulfaataadha sitti haa dhagayamu warri harki xuraawaa kan ilmaan sabaa fide akka seeraan qabamu Kondamsa paartii ODP fi nama hiisise nama saamsise nama qalchiise hatattamaan barbaade seerri nuuf haa gaafatu seerri nuuf haa tooyatu hawaasni biyyattii immoo kan duraan du'a ficcidhaan wal bira dhaabbatu nagayaaf jaalalaan akka waliin jiraatu qeerroo fi qarreen teenyas tumsa gama keessanii akka cimee jabaatu tumsi gama keessanii akka cimee jabaatu amtoota biyyaa jiratti harka dhiigaa
lafti itti dhiphatu lafti itti dhiphatu lafti itti dhiphatu. Galanni kan waaqaati hattuu qabsoo taasifneen hunda nu jalaa ka'e waa tokko qofan kaasaa wanta gaafii natti ta'e waan tokko qofan kaasaa wanta gaafii natti ta'e. Wanti gaafii natti ta'e qalbii kiyya dhamaase. Wanti gaafii natti ta'e qalbii kiyya dhamaase. Jaalala gammadaa akkuma kiyyaaf keessa roorroo nafxanyootaatu mana isaatii baase. Mana isaatii baase qabsoodhaaf isa kaase. Qabsoodhaaf isa kaase. Du'ee hin awwaalanne jiraate hin galfanne. Qalbiin kee nama daadhaa mataan kee na bawwoodha haara hin galfanne. Guyyaa tokko hin oolu halkan tokko hin bulu osoo na yaadanne. Leenca onnee barbadaa kan sabatti hin bitamne. Kan sabatti hin bitamne. Kan du'een sarbanii kan jiru ni arganii hafuura saamaaf dhabne. Waa'ee nadhii gammadaa jabinaan of kumanne. Yoo nafxanyootaan du'e maaf ol kaanee waliin ogumaa isaan baafanne. Yoo diinotaan qabamee harka diinaa jiraate maaliif harkaan fudhanne. Waa'ee nadhii gammadaa dhiiroo maaf hin dubbanne. Dhiiroo maaf hin dubbanne. Akkamittiin dagannaa nadhiin guutan daganne. Nadhiin guutan daganne. Nadhiin guutan daganne. Goonni falmaa taasisee uummata isaatiif du'a. Goonni falmaa taasisee uummata isaatiif du'a. Yoo qabsaa'aan du'ellee qabsoo waliin hin duutu naafsituu bakka bu'a. Jeneraal Waaqoon du'eef qabsoon akkamiin du'a. Guutamaa hawaas du'eef qabsoon akkamiin du'a. Abbaan qabsarrattu naan ilmatuu bakka bu'a. Ilmatuu bakka bu'a. Ilmatuu bakka bu'a. Anatu siif beeka karaa kana deemtu malee kan nuun jedhuu fi afaan qawweetiin kan nu deemsu yoo jiraate uummanni Oromoo fudhachuuf qophii miti. Leenca jedhee dhaadate dhiira jedhee dhaadate dhiira jedhee geerare nafxanyoo ta'eerare. Akkamiin si dagadda anis yoo ta'e malee na dhiiko anis yoo ta'e malee anis yoo ta'e malee. Dari dhugaan taatu dhugaan qarantaa. Dari dhugaan taatu dhugaan qarantaatu namni kalee hattuu kan alagaa waliin saba isaa nyaattu. Anallee yoo ta'e qabsaa'aa hin taatu fakkeessuudhumaan saba jalaan baatu. Maqaa qeerroodhatiin daldaluun hin taatu. Nama horiin bitamee diina jala kaatu kan akka gaararraa bakka ga'e fakkaatu. Rabbiin na agarsiisu gaafa inni salphatu. Rabbiin na agarsiisu gaafa inni salphatu. Dhaamsa isiniif qabataa bileen Oromtoota. Bakka tokko deebii bakka shanii maal goota. Tokkummaa tumna qaba yoo tokko taate moota. Tokko taate moota yoo tokko taate moota. Hanga beekumsi kan koona hayyame dubbadhee giirarsaa wal fakkeessuun komoo kiyya gorfadhe. Waywaan badaa dubbadhaa of shakkii keessa jira beekumsa koo tuffadhe. Yoo badii keessas gala dhiifama naaf taasisa. Yaboo sinis dhaamadhe yaboo sinis dhaamadhe. Kanan beeles na bari ilma Oromtichaati sanyii taadde fagarii. Maamadu seenii dhaladhe maqaan koos Munawwarii. Amajaatti dhaladhe tariitatti guddadhe huma duraan dubbatan irra deebiin dubbadhe. Jaalalti haa jiraatu tokkummaan haa jabaatu jedhee sinis dhaammadhe. Dubbiin baay'ateen tolu amantaaf kutaaf gosaan akka waliin qoqqoonne jedhee sinis dhaammadhe. Waan dubbachuu barbaadu kanumaan xumuradhe kanumaan xumuradhe kanumaan xumuradhe. Karaa galatooma ulfaadha. Wanti takkittiin isin yaadachifachuu barbaadu immoo tuyyuu paartii wayii Finfinnee kan akka tibba kana ofumaan ofuun beessa jedhan kaattuu ta'uu natti fakkaata. Ani tibba kana jedha an tibbana miidiyaan waan ajabaa dhagahee jedha. Baalaadara mangistii jaarmiyaan jedhu uumame hattuu waliin gurmaa'ee jedha. Warri hannaan mommoore garaa baase jechuudha. Karaan harkaa cufamnaan guggubatee machaawee maal kun jedhama'aan
ijji isaanii waan argu sammuun hoo waan hubatu Oromoon tokko ta'e homtuu isa mooyatu ja'a. Isin maal jettu? Kalaqoomaa ulfaadhaa. Qeerroo